Ashamaa jirra jirtuu, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Galata Waaqayyoo, ani nagaa kooti. Daakuu kana ijoollee baay'een na gaafatee, akkamitti bukaa kun daakuu isa kobuzii toshanidha jechuudha. Kobuzii isa toshamu. Na daakuun kun callaadha la. Baay'ee callaadha, bishaanan duratti naqee, dhiifama naa godha. Callaadha, garuu akkatti bukaa'u akkuma bukoota biyya keenyaa, akkuma bukoo xaafii Itoophiyaatti jechuudha. Kuni ashaboo xinnootti godhama. Amma bukeessaan jira. Ergaa bukaa'ee booddee daqiiqaa muraasa taa'eeti kan inni toshamu. Bukeessuu isaatti ceenee jira, walumaan ilaalla. Yaa Rabbi, nu wallaalee bukeessuu isaa irra. Alamee ilma bukaa akkuma bukoo xaafii Itoophiyaa amma callaan isaa badaa jira. Callaan isaa inni callaa ta'u sun wal qabataa jira, badaa jira. Obsaan na eegaa gaammoo fixutti. Indaanqoo warri barbaadan immoo kottaa. Na biraan bariine. Itoophiyaatti garuu sa'aatii 8 wayii indaanqoonni immoo masayyiitii. Argaa jirtu deema yaada. Yaa Rabbi, harka koo na dhukkubse garuu. Tataa ilaaluuf yaa kun boqqolloo dimbilaaladha Oromoon gaafa mammaakku. Xinnoo bishaan itti dabalannaa. Biddeen isaas jira, qo'anni toshamee jiru isinitti agarsiisa. Kan toshamee jiru jira. Mana kanaa namni nagadatu jira toshatee ija 20 isaatu riyaalii tokkodha jechuudha. Kan garuu isa osoo hin taane keessumatti yeroo sooma keessa baay'ee barbaadama. Baay'ee akkuma biddeen Itoophiyaatti hin ajajatu, garuu achi kan keenya toshamee amma xumuraan jira. Biddeen isaa isa jiru immoo isinitti agarsiisa. Yeroon toshaa ture immoo argitaniittu. Kana caalaa wanta nama dhibu qaba jedhee yaadu. Yoo yeroo qabaadhe garuu toshaa isaa argitaniittu jedhee yaada. Sababiin isaa yuutuubii koorrallee jira. Yoo akka carraa yuutuubii koorrallee gadhiifadhe hin beeku. Yala fixeera, xumureera bukeessaa isaa. Gaafa toshamuu akkanatti kutama. Amma kun akkatti callumadee taa'ee sa'aatiin barbaadan tosha, garuu gaafa toshamu akkasitti qabannaa jechuudha. Akkasitti qabannee akkasittiin naannofna malee eelicha jabeessine gadi qabna osoo hin taane, bukoos harkuma kanaan akkasitti fudhanna jechuudha. Bakka fudheera bini kana fuddeen akkasumatti naannessa eeleerra. Haphatee hirmaa akka waraqataatti taa'an dhimma isaa. Qo'aa isinitti agarsiisaa, isa toshamee jiru fidee asumatti jechuudha. Toshamee jira kiisii keessa tokko, feestaalii keessa jechuudha. Amma fixeeraa. Isinin agarsiisaati. Wayyaa. Kanallee qadaadeen ka'a. Biddeen isaa isa toshameera asumatti fidaa qoyyaa. Noola. Kunoo silaa biddeenichi inni toshamee jiru. Biddeen isaa kunoodha. Yoo barbaade hiiqeen agarsiisa, harka koo jiidhaadha malee. Kaameraamaanii kootu naa ta'u beektuu wanti xinnii nyaate. Ayii. Karaa biddeenichi kunoo as ilaalaa ilaa. Ilaa, kunoo ilaa, akkas ta'ee toshamaa jechuudha. Ilaa, innumti amma bukaa'e kun akka kana ilaa. Ilaa akka kana kun amma ija 20 ilaa akkas furdatu jechuudha. Kana fakkaataa viidiyoon koo har'aa. Hangan viidiyoo biraa hojjedhuun nagaan walitti deebinaa. Kana dhala viidiyoon koo guyyaa har'aa isiniin jechuun barbaade. Bishaanichi kanuma kunuus mana amma kana bukeesseetu akka kanatti tolchamee kuni nama biraatu na gadataa. An garuu kana manaaf hin bukeessee yaani koshiinaa tokkummadha iddoo tokkotti hojjennaa kanaaf manuma tokkodha wanta ta'eef kunoo anis akkuma kanatti hin tolchaa waan wal caalu hin qabu. Innaa bukoon amma bukeesse kanuma fakkaata ijoollee hedduun na gaafatee TikTok irraanis YouTube irraan tokko immoo lixiin toshinnaan jedhee kana fakkaata viidiyoon koo har'aa ulfaataa eebbifamaa kunoo telaa bukichis kana isinitti meeraa sadarkaa makanaan bukaa'ee hin taa'a ergasii booddee kunoo toshamaan isaa isa kanadha isiniin jedhaa waan na wajjin turtaniif galatoomaa. Biddeenicha argitanitti jedhee yaada kunoo haaphiidha gogaadha yoo barbaadan gibeenii isaanii wajjin yoo barbaadan immoo waan barbaadame wajjin nyaatama waxii wajjin waan akkasiidha. Galatoomaa.